Al-Ashara Al-Mubashiriina Bil-Janna, warra Nabiin osoo isaan duniyaa gubbaa jiranuu jannataan isaan gammachiise irraa tokko jedha duuba. Fulaanun min ahlil janna jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam ragaa kabayeef Rabbi isa beeksise, warra ragaa jannataa 10, warra kurna ragaa jannataa harka isan irraa tokko jee Abdurrahman bin Awfi kun waa nama safaatatii mitii jechuu isaati. Wa ahadu sitta ashaabi shura, ammas jara jahan koree takka nama jahata mariidha yooma ikhtiyaari al-khalifa ba'da al-Faaruq, eega Umari warra eenyutu bakka Umar tana bu'a jechuu wal mariyate nama jahaa jira, kaa koree jahan takka dhaaban duuba eenyutu bakka bu'uu qaba jechuu irratti mariyatu nama jahan sanirraa tokko ja'a duuba, warra gaafsan dubbii san qindeessa irraa tokko ja'a, khaliifaa Umar boodaan bakka bu'uu qabu. Nama qooda guddaa qabu, nama hirphisaa jabaati jechuudha himuusaati. Wa ahadu nafar alladhiina kaanuu yuftuuna fil madiina, warreen Madiinaa keessatti murtii takka takka amantii fatwaa godhan. Wa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam hayyuun, kanabiin lubbuun jiru. Qaa'imun bayna zahraanayil muslimiin, kanabiin muslima jidduu jiru. Gaafii takka takkaa fi murtii waa'ee amantii takka takka warri odu nabiin lubbuun jiru Madiina kennan. Warreen san keessaa lakkaawamaa jira, warra osuma nabiin lubbuun jiru amantiin itti amanamtee fatwaa takka takka nabii gaditti waa'ee amantii takka takka deebisaa kennuu warra dandahee jaa Abdurrahmaan kun. Kaana ismuhu fil jaahiliyyaa, zabana waaqeeffataa san maqaan isaa Abdu Amri jedhaniin. Abdi Amri jedhaniin. Abdii Amri jechuudha. Falammaa aslama, yoggaa inni.